Obboleessa kiyya karaa kanaan Hai, dhufnaan hai, hiddaa hai, abdiin hai. keessu ani yoo keessa irra naa dhiyaatte amma. Amma allaal an sijjeeseetiin abjuun seenuu ta'a. Sijjeeseetiin abjuun seenuu. Yaa isaa du'aa yaa sii du'aa yaa anaa karibba'u ta'a. Awwaa lamaan waa lamaan tanarraa murteetiin jira. Jira. Summii dhugeetiin if ajjeesa. Hiddaa bixuuxurra summii dhugeetiin if ajjeesa. Ani ifumaatiin if ajjeesa harka Awwa namni hojii nyaanne jeetii sadarkaa akkana nama godha gurbaan kun muciyyoo akka godhee godhee jira. Annumaa naaf isaa wal faamaa'u an muciyyoo tanaas ajjeesee obboleettii tanaas dhabee onni godhu ni wallaana tana wallaaneetiin ni dhukkuba maraattee jirti tun maraattee jirti ni dhukkuba isii wallaaneetiin naaf isaan wal faama isa anumaaf isaan tokko Haati jiraata. obboleessa kiyya waan Naaf hin isaan jaallanne magaalaa tana jaallattu. keessa tokko jiraata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma beektan gaa kaleessa Duniyaa Tube waan rakkoo bultii mana isii keeysatti itti dhufte san miciyyoo teenya sababaa obboleettii tiyyaati intala adeera kiyyaa ta kalee isiniif gabaafne ni dhageeysanii miyyoo san eega isiin akkasitti natti himattee gartee gabaasa naan geeyse an deebi'ee hin rafne eega kalee Ganda Arabaa dhaqeetiin bakka isiin daleeydu qabee fidee irra ummannilleen na gabbaasuu dideetiin hulaa cafaqee ta firditti Arabaa wajji wal fixee sababaa Duniyaa Tuubitti jechuudha. Duniyaa tana yeroo dheertuu wajji turre nama kabajaa qabu nama garte nagayaan ilmaan isaa guddifatu nama dalagatee jiraatu obboleettiin teenya Duniyaa Tuub kabajamtuu nama gartee kabajaadhaan dalagatee jiraatee galu tokko Kana gaa miciyyoon teenya tun akkuma gartee dhuftetti jaarsa isiitiin isiin hogguun ol deemuu wal agarree gaafaan bahar irraa bu'u na gargaaree na cinaa dhaabbatee akkaataa inni itti na cinaa dhaabbatees anaa beekaa maal maal jettii ja'anii ammoo isiidhaa isaa miti ka cinaa dhaabbatee miyyoo ilma haboo isaa tokkootu jira ilma haboo isii takkaatu biyya kana jira Anuu isiatu gartee maallaqa naa ergee jetteeti dubbatte. Amma hogguu dubbiin tun taatu telefoonaan gizeen gaafadhu bar gurbaan kun naaf tolee tola natti olte natti oole gaafaan ol deemu yeroo akka jabaa anaa rakkoo keessa jiru na gargaare. Kanaafuu gurbaa kana gartee an dhiisuu hin qabuu guyyaa anaa rakkatee taariba Bahar irraa bu'ee rakkoo gartee silaa arabni na fidee gartee rakkoon itti as gahuu hin dandeenye na baasee asiin na gahe kanaafuu ani gartee micu gurbaa kana dhiisu hin deemu yaada jiru kana namni naa hima an na biratti hin dubbattu namarraa namumarraa hin dhagaya wamiyyoon teessan takkanaa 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 naan ja'a namni an hin saddeeyne eeguma isiin natti himatteen gartee eeguma isiin natti himatteen saddaqee dhugaa godhee akkaan baasee tufuu baaseetiin jira. Kanaafuu Duniyaa Tube irraahin dhoorkaa irraahin muraa jeetiin jala muree anis jira. Ammaan fidee dhufe gaa miciyyoo ammaan tanaan ol seenne ammaan fidee dhufe isiin maxbaxa jirti. Mee yaadasii waan namni odeessu tanaa fi wanni isiin irra dhaabbattee natti himatte tun dhugaa ta'uu fi dhugaa ta'uu dhaba afaan miciyyoo irraa arkeetiin miciyyoo tana yoo wanni tun dhugaa taate tarkaanfuma gartee obboleessi obboleettiirra fudhatu san yoon obboleettii tiyya namarraa qabuu dadhabe maaliifin jiraadhaa yaada jiru of keessa murteesseetiin miyyoo tana qabee fide mee if bira yaameetiin waan isiin haasaytu wanni duniya jettu tun oo dhiiroo jette jetteen namaa tun faradaan namaa tun namaa wajji akka nama gootus ni beeyna yoo namni kijibaan waan kana godheefi kana isii fideetiin gaafadha jeetiin isii akkasi qabee uleedhaan qabee fide. Amma isii tana ol yaameetiin mee maxbaxa na jalaa seente gizee dhufnu akkasitti isii tana yaamee akkasitti gaa gaafadha mee gaafadhee yoo dubbiin tun dhugaa taate dhuguma saniin irraa dhorku deemaas immaas dhugumaaniin ammaas irraa muruu deemaas isii kanaafu waan isiin jettuun ol yaamee gaafadha. Maxbaxa kana keessa waa dhidhiqu jirti haa ol seentu ammaan tanaan yaama waan isiin nu haasoytu waan isiin jettu Akka namni je'u kanaa fi akka itti duniya natti himatte san dhugaa ta'uu fi dhugaa ta'uu dhabamee adda baafanneeti ni yaama. Biiftuu! Biiftuu! Ol seeni mee. Maali mee maal dhiqu jirta matbaxa keessaa waa'ee dhiqu jirta? Wayiin dalagu jireen. Hayyee mee taa'i kaa akkaan itti arabarraa akkaan arabarraa je'ee si fide anumaa beeka. Maali dubbummaan ati akkatitti na yaamtu tun? Si yaamee si fideef Duniyaa tube takkaatu miciyyoo takka ta ama meeqa wajji as keessa turre isin ijoolleen amma ammuma dhuftanii nama waggaa meeqa wajji nyaatee fi nama jiruu bareedduu wajjiin ture nama akka obbolummaatti wajjiin ture nama harkaa wanna goggootanii hijaana qabattee obboleettii teetiitu waan hamtuu narra dalageette. Wanni hamtuun isiin sirra daleyde tun maali jeetiin rifadhee gaafadhe. Khalaas yaamiituma isii gaafadhu, yoo isii san gartee isirraahuu ni barta, waan addaa narra daleydee naa si wal dhoorkitee maal yaada juu natti himte. Ati maal jaarsa isiitiin jaarsa kiyya janaajjanteeti, jaarsa kiyya gartee maxaama wajji dheyxee, jaarsa kiyya hadiiqaas wajji dheyxee, bakka iddoo bashannanaatiif kana hundatti jaarsa kiyyaa wajjiin bashannanuu jirtii, nama meeqa ragaa meeqaan qabaa, akkana akkanaa jetteeti gabaasa kana na galchite. Egaa himannaa tana himannaa hamtuudha. Anuu rifadheetiin, akkamitti boo muciyyoon dhiyoo tana dhufte, dheengadda dhufte, eeysa jaarsa kee beeytee, eeysatti jaarsa keetiin wajji wal geeysee waan kana gooti jeetiin kana isiinuulleen walitti aarre. Obboleettiin tiyya waan akkanaa hin daleeydu je'eetiin, boo deem, dhalaa biraa wannidha je'e. Akkasi wal lollee, egguu wal lollullee namni biraalleen kunoo, aboo dhugaadha, muciyyoon teessan wajji agarree jirra, hadiiqatti, hadiiqaa keessa wajji yaa'u jiran, harka qabateeti hadiiqaa keessaan deddeemu jira, guyya tokko maxaama agarreette, ijoolleen maxaama agarte hundi ragaa si baate. Waan kanarraa ati waan asirraa qabdu, waan jaarsa namaatirraa barbaaddu, yoo inni tun dhugaa taate ani arra si jeeseetumaan karitti baha. An maqaa akkanaa kana takkaa obboleeyyan dhalaa hedduu wajjiin dhaladhee maqaa akka ati irra nu buuftee kan takkaan agarreen. Obboleeyyan kiyya meeqa wajjiin guddadhee, haqa himi. Haqa himuu baannaan tee cileedha irra. Maaliif najjeefte? Najjeesuu maaltu fide? Nama jaaladhe dhabuun qabaan obboleessa kiyya. Namaan jaaladhe dhabuun qabaa? Jaaladhee bakka an Abdii jaaladhe, dhugaan siif hima, dhugaaniin jaaladhe, Abdii dhabuun qabaa daruurii. Abdii kun jaarsa namaati, jaarsa duniyaatu Jaarsa namaati miti, hiikee naan jeetee naan wal jaalatu jirraan, eessaan jaarsa namaati Abdii? An jaartiin qaba siin jee. Muciyyoo, ani wanini siin jedhu, dura mee itti yaadi, jaarsa namaa malee ati nama lafa jiru, dargaggeessa ardii Rabbii guute kana, sii akkana bareedduu tanaa bareechee Rabbi si uume, akkamitti mee akkamitti jaarsa namaa jala deddeemta? Abbaa ilmaanii, haadha ilmaaniitiif abbaa ilmaanii gidduu seentee haadha ilmaaniitiif abbaa ilmaanii adda facaasuu deemta. Jaalalti gaafa lagooyte ati an shabaaban jaaladhun jaaladhe, kaniin jaaladhe isumaan. Ani dubbii ati jettu tanaas hin dhaga'u. An dubbiin tun naaf si najjeesisisu deemti. Akkamiin najjeefta? Akkamitti hin dhagaye? Namaan jaaladhe dhabuun qaba. Dubbiin tun si miila kana, lafee miilaa tana si caccabseetiin akka ati telefoonaa fi waan takka akka namatti hin haajamne, akka namaa fi namaa isaan adda si muru. Sagalee akkanaa tana naafuu deebisuun kee kun waan hamtuu, waan gartee ani waan takkaa obboleeyyan kiyya, obboleeyyan sirra gurguddaas meeqaa wajji guddadhe. Zabana An takkaa ammaa. Zamana takkaa dhalaa akka teetii afaan akkana hammaattu takkaan agarre. An zabana Haa naanuu ammaa. kanatti gurbaa janaa jedhuun kee dhibbarraa dhibba jirti, an haasawa keetirraa hunaa galee An jira. dhugaa sun dhoysuuni Ammoo si jaalattiin jira. dhorkuufiin ta'a akkaanti si dhorkuufu. Wayna beektaa si wal agarre, si xiqqishoo sii daa'imaatiin biyyaa deemee as jira, wayin maalummaa kiyya wayna beektaa. Sii mi'an ijoollee biyya teenyaa si obboleettiiti jedhee ijoollee gandaa tokkoon magaalaa tana keessa adabachiisu na beekanii. Kanaafuu haqa himi, maal jetteen gurbaa kana, maaltu isin gidduu jira? Gurbaa waa takka nu hin jiruni. An Abdiis amma duraas himadheetin jira, dubbadheetin jira. Anaa fi Abdii wanni adda nu baasuun gargar du'a Rabbii qofa jeetin jira. Waan hin jaaladhe dhabuun qaba. Zabana ammaa obboleessi nama jaalatte na fidii anaan kaasi godhaa fi jaa. Ati akkamitti namaan ani hin jaalanne wanta na godhuu feetaan? An Abdii jaaladhe, namaan jaaladhe irraa na dhoorkuu hin dandeessuun. An takkitti tana sittiin himadhaan. Muciyyoo, an dubbii akkanaa tana mee ati deebisi, aakhirarra akkaan si godhu anuu nin beeka. Anuu akkaan si godhu nin beeka. Yaada kana maalirra siifi gurbaan kun walitti dhuftan? Maalirra wal jaalattan? Eessa wal agartan? As kan tanuma naa himsi. Na beekata tanaa. Ati gaafaan taariba deemaa ture sani maallaqa dawwalee narraa buusi siin jennaan amma harkaan qabuu naan hin jenne, inni nama gaafa rakkoo na cinaa dhaabbate saniifuu. Ilma habootiyyaan naa ergaa naa erge, if hin dararini, eega maallaqa hin qabaanneetis abbaa ilmaaniiti naan jettee, atummaan mucaan habootiyyaatu baadiyyarraa naa ergee jira maallaqa, akkana akka naan hin jenne ati. Duba namaan jaalala na arge jeetiin sitti himaa If jira. hin dararini San keessatti maallaqa si rakkoo keessa na ergeetiin jira dhiistee naan hin rakkoo jenne. keessaa na baase. Haati namaan jaalala na arge jeetiin sitti himaa reen. Duba maaliif anaafoo dhuftee himin, nama akkanaa akkanaan maallaqa naa ergeette, mucaa habootiyyaan naa ergee naan jette moo Abdiin naa ergeette? Ani immoo. Eekaa mucaa habootiyyaan naa ergee maallaqa if hin dararini jetteetiin sirraa gaafa san sirraa use kala maallaqa kara meeqatti inni sirraa nu jeeti, ati amma waan sii fi gurbaa idduu jiru, namni maallaqa namaa ergu duba nama jaalatee nama jaalataa? An Maali jaalalti falagoytaati maali gaa jaaladhe. ijoollummaan zaman dhannadhummaan akkanaa sun zamana Jaaladhe kana gaa akkamitti beektu? dhabuu namaan jaaladhe dhabuurra lubbuu tiyya bahuurra naa dhiyaata. Abdiin dhabuu hin danda'u an dhugaa siif hima obboleessa kiyya. Way ajaa'ibuma An dhugaa jirtu rabbii sitti kana himadha abdi ajaa'ibuma dhabuu dhalaa hin zaman. danda'u. Saboo isin warri amma biyyarraa faca'e kun quduruma akkam maaluma quduraa hay amma ati gurbaa abbaa ilmaaniitii fi haadha ilmaanii gidduudhaan dhaabbadhaa yaada jiru anaan akkana jetta anaan akkana jetta Jidduu halkan dhaabbachuu osoo hin ta'in an jaartii hin qabu Allah naan jee foon hiikeetiin kee jiraanii. Hiikeetiin jira jedhin an jaaladheetiin jira akka malee onnaan na seenee jira sittiin himadha takkittii tanaarraas borus abdirraa hin hafuunan. Osoo wanni fedhe bikka kanatti ta'e abdirraa wanni na hambisaa hin jirtuun. Hay. As ciibsitee na qalta malee. Way anuma nyaate anuma nyaate hay ati imma hisaaba kana dhawattee jechuudhaami hisaaba kana dhawattee jirtaami arra addunyaa kana irratti anis jibbeetiin jira egaa ati akkana jette ani laal si kuchiiseetiin mana hidhaa san seena. Ani takkaa jaalalti dhugaa sin qabne mee natti Ani himi. si fanniseetiin mana hidhaa Na san seenee fannista hidhaa san keessa tortorte. Sagaleen obboleessaa kee ka sirra guddaati waan hamtuu tana deebiftu ati ka anaafuu sagalee tana deebiftu Ati waan muratte murattee jirta siirii si godhee jira gurbaan kuni gurbaan kun siirii sanii si godhee jira ani gurbaan kun obboleettii tiyyatti siirii godhu na gaafata naaf isaa wal faama inni dhiiraan dhiira wahuma si jalaa godhu yoo annaa fi duniya sii fi isaas gartee akka isin beeytanitti addaa isin dhorkuu dadhabne Anaa anaatu ilmoo ilmoo sareeti anaatu halaala Mee hin yaa dhalatin. obboleessa kiyya na dhaga'i. Laal Qaalii ani tee waan biraa numaan godha. Garuu way bikka bada jaalalaa tana na ana dura bada ana dhaabbattee bada an ana qaalii tee hin maali godhu. booluu Waan biraan maratuun hin akkana. godhaan. Ta bikka jaalalaa tana na dura dhaabbattee waan takka qaalii kee hin godhuun jaalala Ati tana. jaarsa namaa jaalatta ati jaarsa namaa maaltu Jaaladhe gaa jaaladhu siin jaalaltii jee. jaarsa namaatiif kana qabdu Muciyyoo jaartii jaarsa kana namaa goytaati akkamuma yaa boo. jaalatta jaarsa namaa akkamitti jaalatta. An jaaladhe gaa Shabaabni waan inni an jaaladhe na hojii jaalachuu hin qabduun hin jaaladheetiin jiraan hayyee akkam irraa laalta. Hay jaarsa namaa akkamitti jaalatta. Jaaladhe gaa jaalti falagooytaatiin. Ajaa'ibuma rabbii kanaati. Ati imma kalaas najjeesiif deemta malee najjeesii najjeesii kalaas anaas hidhaa na neeyxeeti anaas rakkoo keessa na neeyxee ilmaan kiyya biraa gartee hidhaa na neeyxee rakkoo amma nama na tuffachiisuu deemta malee obboleettiidha jeesee jedhanii booda obboleettiidha caccabse jedhanii Takkaa hojjeesa jedhanii namni akka nama na kofalsiisuu deemta. Isaas yoon an isaas wahuma gartee sit geessee bilbila sitti dawwalchiise. Yoon an sii fi isaas gartee akka isin beeytanitti isin magaalaa tana keessaa na beekan isaanuu. Magaalaan tun na beeyti mush Abdi dhiisi ka biraatu na beeka. Wama sit Ati anaa dawwalchiisee. fi Abdi gargar baasu yaada godhu jirta an walin nu fiddaan se'u baraan waan nan jala na hojii Uff jalataan se'u anaa fi mucayyoo Abdi gargar nu baasu hin Siirii si dandeessu godhee yaa jira boo waan akkam sitti anna waan takka guyyaa natti hin guyyaa goone. guyyaa guyyaa dhufee asitti hay illaa laalchinsee akka ollaatitti guyyaa ati dhuftu obboleettii teetiin dhufee je'ee akkasitti dhufee jimaa bitee maal je'ee dhufee laalu san nu laalu san illaa waatuutu keessa jira waan biraa jira dubbii san keessaa waatu jira guyyaa san waan si kennanii qabaa inni. Waan takka irratti hin kayne an karaa abdiitiin dhuftanii ka Way fedhe haa bada ta'u ciibsitanii ana na bada qaltan ana bada abadan ana abdi bada irraa hin ana bada hafuunan. ana. Awwasiyyuma akka miciyyoon tun baaftee miciyyoon tun ammaas najjeesisisuu deemti akkaan ajjeesuu na godhuuf deemti mee hogguu duraas baatu maal siin jee inni waan si kannerraa nyaataa fi waan nyaataniif kana si kannee jira. Asii yeruma tokko fi nyaatuma tokko naa xalabeetiin nyaadheen san keessa waa jira jettee yaadda wanni jirtu Maxaa jaalala moo malee wanti takka eessatti hin jiru. gizee ol yaatani moo eessatti maxaa eessatti eessa si arke eessa si geesse. Adiiqaadha na geesseen. Hadiiqaa guyyaa eessaan jira hanqa inni hadiiqaa si geessu. Yaani dawwaleen isaami kana fuudheen ati nalleen fuuneni isaatu na geesse akkana daddabdee jirta jee nyaataa fi asira naa xalabeeni san keessa waa takka hin jiru waan takka hin shakkini awwaniin isaa qabu jaalala kan inni naa qabus jaalalaan nu jidduu jira malee awwani takka kan inni na godhe hin jirtu. Muciyyoo maraachee jira kalaas obboleettii tiyya na kasaaree jira gurba. Obboleessa kiyya karaa kanaan Hay dhufnaan hay hiddaa hay abdi hay. keessu aniyyoo keessa irra naa dhiyaatte amma. Amma an laal an sijjeeseetiin an sijjeeseetiin azuun seenuu ta'a. Sijjeeseetiin azuun seenuu. Yaa isaa du'aa yaa sii du'aa yaa anaa karibba'u ta'a. An waa lamaan waa lamaan tanarraa muradheetiin jira. Summii dhugeetiin if ajjeesan hiddaa abdi xuuxurra summii dhugeetiin if ajjeesan ani ifumaatiin if ajjeesaa harka Awo namni hojii nyaanne jeetii sadarkaa akkana nama godha gurbaan kun muciyyoo akka godhee godhee jira. Annumaa naaf isaa wal faamaa'u an Muciyyoo tanaas ajjeesee obboleettii tanaas dhabee wanni godhu ni wallaana tana wallaaneetiin ni dhukkuba maraattee jirti tun maraattee jirti ni dhukkuba isii wallaaneetiin naaf isaan wal faama isa anumaaf isaan tokko Haa ati jiraata obboleessa kiyya waan naaf hin isaan jaallattu magaalaa tana keessa tokko jiraata aboo anumaaf isaa'u an laal. An namni Amma abdii xuxxuinaan akkana mana tuqeetti ati amma na arrabsu intalti jirta san malee haadha abdii arrabsutti hin ilmaanii jirtu. dalagattuu ilmaan meeqa qabdu gubbaadhaan deebi'ee ijoollee akkanaa tanaan aboo seellaa wanni inni hanjamaadhaaf waan xixiqqishoon barbaadamaarra jee umurii isaa dubbachaa oolu bakka daleeynuu fi bakka hundatti woma akkanaa dubbata gurbaan shayxaanni kun. Gurbaan shayxaan awanaa fi isaan wal faama ati imma edana silaa hidhaan si bulchuudhaa dhufe. Akka inni waa si godheen asir keessatti arke illaa maxaama baantan san dhugumaan dhayxanii siirii si godhuudhaan waa si godhuudhaan akka waa si godheen asitti arke silaa waa si godhuu milkeeta arkuu baadhe anarra edan si fan laal edana laal sokkota guddaa kanaanin si hidhuu dhufe la kanaanin si hidhuu dhufe akkanattiin hidhaa bulchee woma waan kana daleessa wanta godha jeetiin dhufe ammoo waa si godhee jira gurbaan kun naaf isaa tokko jiraata. Atis waan irraa odeessitu yoo wanni tun ammoo ati taa'uu baatte siirii si godhaan waan fedhe jalaa hin si hambisaami jalaa hin si hambisa yoo an duniya jalaa jaarsa duniyaa kana jalaa si hambisuu baadhe duniya nama kabajaa qabu warboo na bira kabajaa qabdi nama gartee nama umrii siidhaa gartee dalagata malee waa janaajjattuu fi jinni ilmaan sii guddifachuu malee nama intala kabajaa qabdu tana idduu buuteetti jaala bultii sii keessa seentee wanta goota an numaa'uu Ittiyyaan itti dhaba tiyya. Ruyee tanaan itti dhaba ruyee tana. Anaaf isii. Akkas jetteemi anis abdii dura lubbuu tiyyaa ba'ani abdiin xuxuqatte akka nama na tuqetti ammoo garuu tahee Way abdii sagalee waan mucayyoon takka tun mee abdii us akkuma malee naa mee us maraatu us us narraa us maraa jiraan. us anaaf beekaa dhiisi an si awamiyyoo san akkama jeetii wajji haasawa yaa boo yaa rabbii keenya maaluma nutti ajajje maali ilmoo ijoolleen maaluma ilmoon zamanaa ilmoo a'uuzu billaahi mina Hojii shayxaani dhaloota irra hojii rajiim. gangaloota jechuun takka hin dhageenyaan abdumaa irra na qabataan har'aas borus Way ta'e abdii miciyyoon irra na tun qabataan. Ajaa'ibuma addunyaa tanarra hin jirre na fidde. Mee akkamittiin obboleettiidha jee dubbadha miyyoo tana. Obboleettiidha jee akkamittiin wajjin dhaladha jee dubbadha miyyoo tanaan. An namaan hin jaaladhe na hojii An si jaalachuu hojii hin qabdu. akkamittiin wajjin si wajjin dhaladha jee dubbadhee nama keessatti akkamittiin gabbaa. Osoo as jiru jaarsa duniyaa jalaa jaltee intala kabajaa wal qabnu kabajaa wajjin wal dhorkitu ni dhabdee konfaleessa dachii rabbii konfaleessa hiriyaa teetii kan dachii rabbii guutuu An kan. konfaleessan barbaaduun. Way Isa way malee. bada ana way bada ana mici ay ambar hin jirtuu wanni tun jetta jeetiin qabeesi fidi wanni tunuu hin jirtu jeetiin naafi duniyaa weera wal lolutti miciyyoon daa'imni obboleettiin akkami waan akkanaa daleeddi jeetiin si fidi illaa wooma jiraa irratti Woma jiraa irratti duniya akkasitti iyyite yaaboo. Woma jiraa irratti akkasin rifatte illaa. An duniyaa fi nama takkaas hin beeku. An duniyaa fi An haasawa kanaan sirri. Duniyaan tun. An jibbi Haasawni kun yoo kijiba ta'e ammaan isiidha achi deebi'e jeetiin isii biratti achi ka'e illaa waa woma jira illaa duniya takkaa kijibdeetu hin beektu illaa wanni duniyeettu dhugaadha yaaboo. Mee akkam jeetiin nama keessa gabbee dubbadha. Duraanuu hay Duraanuu micyoon teenya boo daa'ima akkana hin geenye dhaabbadhaa jeetiin kalee fi kana gizee namni odeessu na jee illaa sirraa hin bara jeetiin na jee illaa ta nama daraniin naa itti hidaateet. Ta nama daranii osoo hin ta'in an qaalii kee waa hunda kee nin godha ammallee iddoo takkaan si kabajaanii. Sababuma akkamii hojii nama dhalachiisa Rabbiin. An waa nama takka hin beeku abdiin na dura dhaabbatanii. Maaluma ilmoo akkanaati hojii Rabbiin eessaa na dhalchiise Rabbiin tanaa hojii na dhalachiiseen maaluma jeetiin dubbadhameen. Nama keessatti akkam jeetiin gad ba'ee dubbadha. An imma laal an muraa mataa kiyyaas yoon an si dhorkuu dadhabe yoon an duniya jalaa jaarsa duniyaa jalaa si dhorkuu dadhabe waan feete haasawi jaalalaa miti laal akkoo jaalalaa akkoo jaalalaa haasawi. Ani isaan nama ajjeefta gaani isa jalaa summii dhugeetiin if ajjeese isaan adda boorra. Summii anaas si obaasaa'u naas si obaasaa'u maal inni si obaasaa'u an akkanatti si dhorku anaaf beeka. An amma falli kiyya amma tanaa achi miila kana keessa caccabseeti nyaataa dhugaatis kannee uduwaanii fincaan achi si jalaa fuudha. An nama keessatti kaan gad bahu na dhorkuu keetiif immoo yaadni kee kun obboleeyyan wajji as keessa turre ijoollee jajjabduu meeqa ta biyya tana keessa wajji turre aboo obboleettii tee hin qabattu jedhanii nama bira na qaanessaa ture. An nama bira qaana'u irra si caccabseetiin as si kaayee gurbaa sanis akka inni beekutti. Abdiirraa nan dhorkitu. Woma wanni waan kana dalagee koo abdii naaf inni wal fakkaa wal faanna laal ol deemi mitiyyoo awoon asii laal ati silaayis sirra awoon amma awwoomaan dubbadhu hin qabu miciyyoon amma tana fiddee.